Hamza. Asuma daayeti. Hamza. Hamza. Dubat. Boy, namni sini matu sun as jirami Dubai keessa. Dubai keessa jira sin naannoma keessa jira. Okay, marre isin maaliif irraan dubbanne reena. Viidiyoo meeqa hojjetamee jira? Facebook irratti vaayiraalii bahee baay'ee ilaalamaa jira. Baay'ee waan hin danda'u hojjedheera. Gastii irratti fidee gaasheen boosee himattu baasee sagalee irratti hojjedhee poostateera. Esh ከዚህ በላይ ምን ላድርግ? ቪዲዮ ለመጀዴ ሶሻል ሚዲያ ካንኮ ቀቡት ነው ጀዴ ካማሪያ bilbila nama sanii na argame nan dubbisaan ani barku bakka nama misini beekun beeku miitirra gaafadhu qamariyaa Desi galgala barreessee fi ture beektani maal jedheen beektani na jalaa dhokan indegana ammas bu'ii barreessee akkifadhu la qamariyaa nama dhaga'uu bara rabbiif jedhaati as kanatti mangistiin nu qacaree nu kaa'in jiru dirqama asii gadee coggaarra naman waa nama durbachuu miti qamariyaa onnoo gori duratti baabaa bilbilii amma bu'ii bilbilii akkana kun nama san ani beekuu danda'a hiriyaa kiyya ta'uu danda'a wallahi amma bu'ii ergii fi Hamza ergee fi raaba ina garee ta'uu danda'a kan irra deebiitii ergii fi yoo mergi kaleessa ergite ijoollee silaa kaleessa barreessee fi ture beektani Video na ergite suuradhaan nama sadiinisa yoo taate sadiinuu gaafadhee jira natti dubbatanii jiran dhimmi sun nuti ilaallatu qaama biraa ilaallataa nuti akka jaarsatti dhaynee naan jedhan. Sanii miti kabiraati lakkoofsa dhageeffadha duwwaa 544 duwwaa 728 isin erge waa hunda ID isaallee sagaleellee marrajaa amma mee akkanumatti hayi naan jedhe qonnaa rakkoo haayye bakka Baba waan dandeessu ko kortee ela waan danda'u ani tokko natti nafne rabbiin koo shaahida ani la inni isheen amma intalli wallaggaa kan argatte intalli arsii kan argatte jedhamu hin qabu sooshaal miidiyaadha eenyuun adda qoonnee sagalee ta'an jiramu ani Hamzaan bakka dhaloota keessin beeku eessa kataatin beeku kunoo Nuuraddiin baabaan arsii dhagaa ani maqaa isin hin qaamne bar Hamza jedhama amma isaa jirta ka dubbattee maqaa isin hin qaamne ani maqaa isin hin qaamne maqaa isin hin qaamne ani qallaali kana haaree jiru isin naa hubachaan jirta allama du'aa yoo Dr. Hamza allama du'aa jira bar maaliin godhe kana caalaa lama isin maan na gootan halkanii guyyaa na hojjechaa jirtani allama du'aa jira bar silkii namaarra dawwalee isa Opiliktaa saawundi keessan dawwaleeyyuu namnu na hifatee jira na hifatanii bararra dawwalee hojiin qabduu nama naan jedhe jira bakka gadi buusi maaliif ani bilbila isiisee fi godheera akkasirraa kan bu'een dubbisa amma bilbila nama sanii na ergi qamariyaa isinii erga ishin bakka jala taa'e qamariyaa waan dandeenyu goon hundumayyuu ichi dubbii qoosamuu miti dhugaa dubbachuuf hima bobboossi saamoona kanaatis biizii taate sooyyeen illee quba qabdi waan kana dhugaa dubbachuuf biizii taatanii kanaafan jedhe Michaan ishee balaa keessa akka jiru dhageenyeerra ji'a tokko guutuu michaan ugguramee jira maallaqa kanaaf jechuudha 744 nyaatas jedhee achitti wanta fiddan hin jiru jedheetu achi taa'aa jira gurbaanii dhuguma isa kana isin gadi bu'aatii keessaan dubbisaa inni seeraa hin caalu sababa dhoowwateef illee haa dubbatu. Ila namni waan danda'u godha jarana nuti obboleessa kiyya yoo ta'e ganda kiyyaa miti obboleessa kiyya tiruu kiyya yoo ta'e yoo danda'e waan danda'u hin godhaa hin gaafadha. Wanni harka walirra nama qabsiisullee hin jiru. Karaa nagaatiin nama gaafannee milkoofnellee jira. Saahibban kiyya ka saahiba kiyyan ta'in nama biyya kana keessa jiru. Namoonni natti himattanii karaa nagaatiin isinii xumurre hin jiru. Paablik irraa gadi buufnee namni nagaan walitti isheen finna hin jiru. Maaliif dhugaa dabsina? Kanaaf ani mucaa ni dubbisa rakkoon hin jiru amma kan dubbisu bilbila qamariyaa irraa argannee dubbachuu dandeenya baaba akkam jirtu nagaa keessanii dubbaddu obboleetti ko bilbila isaanii lamaan ani kireet godhee waatsaap irraan jara lachuu ni dubbisa rakkoon hin jiru yoo dandeenye furmaata yoo dadhabne immoo kallattii furmaataa ittiin deemtu kaayuufi masiisii dabarseera. waan biizirrallee jira waan qofa dubbachuu barbaadani waan gaaffinatti ta'e isa du'ee maal dhabe jennee boonyee maaf du'ee jennaan isa jiru garuu akkanatti boosisa waan kanallee ilaalcha keessa galchaa kanuma jechuu barbaade.
Nuti jira jirtu Nuraddiin Baaba fixee dinatti fakkaata. Nuti si jammar isa jiruuf dubbanna malee inni du'e takkaa du'e yoo guddate biyyaatiif inni eegalchuu yoo guddate birrii walitti qabnee nama kana biyyatti awwaalu yoo guddate achitti awwaalu kana qofa. Hamza, ana makallattii tokko isinii kaa'an. Yoo hojjettan ilaa akka gurbattii Suudi Arabiyaa taa'ee mucaa tokkummaa kanatti hojjedha. Ani carraa kanaan mucaa saniin afaan illee waliin gallu osoo hin dinqisiifanne bira hin darbu. Maaliif namoota sagalee ta'uu irratti dhugumaan dhugatti hojii boonsaa hojjetaa jira mucaan sun. Ani hin jajjabee hin dinqisiifadhaan. Isin amma biyya keessa jirtanii namoota dursa karaa nagaatiin karaa dippiloomaasii ta'een gaafadha. Yoo dadhabdan akkaataa amma gurbaan sun ittiin deemuun itti deema. Atillee taayilantii addaa qabda hojjechuu dandeetta. Guddataalleen hojjechuu danda'a. Kallattii baraan namoota akkana kanarra qabsaa'uun dirqama kenna. Ani kanuma isinii dhaabaa hin deebi'aa fincaanee deebi'aa. Everybody devil tap share copy link godhaa warreen mana kana follow godhadhaa. Hojiin akka iddoo biraatti hojjetamu mana kanatti akka hojjetamuufi ani waa hundumaa of qopheesseen itti deemna. Waliin sochoona waan sirreessuu qabu hin sirreessina. Hamzaa kana godhi hin jedhina aggeeffadha. Sirreessaatii mana kana follow godhadhaa qabadha. Mana ebeluu kan jedhamu immoo waan tokko isinitti himani. Akka mana eenyutti hojjechuun barbaadani. Confidence mataa kootiin warri natti gammaddan maallaqni keessan isinii deebe. Warri natti hin gammanne immoo warri ammaatti dhimmi keessan hin dhumne immoo itti deemamaa jira. Waan hin taa'een qabu, waan hin rafeen qabu. Ofii koof waan hojjechaa jiru qabu. Namni naa kaffalee immoo birrii tokko kaardii hodhu jedhee naa laateeru hin jiru. Warra maallaqa deebise keessaati. Kanas barbaadees hin beeku. Kana barbaachaas miti kana sooshaal miidiyaa irra taa'u. Wanni isin baruu qabdan. Fedhiin koo dhalli namaa biyya ormaatti hin rakkatinidha. Hawwii guddaa kana ni qabu. Kanaan alatti akkuma nama kaanii yoon barbaade sirbee caffaree akka barbaade yoon ta'e tiiktookii guddifachuu hin danda'a. Kaayyoon tiiktookii bane kaayyoon sooshaal miidiyaa fayyadamu namoota rakkate gargaaru. Namoota dhimma akka gara lubbuutti deemu kana karaa kam furraa karaa kam gargaaraa. Dhaggeeffadha. Nama ajajamaa jiru kana masa hin ta'e iddoo kaanitti argaa jira. Namni baay'een bilookii taatanii dhumtanittu. Yoo gwaaddenyaa Hamzaa taate yoo hiriyaa Hamzaa taate kunoo masiin as keessa jirti masii kaasee sittan hima. Yoo barbaadan namoonni biraa as keessa jiru. Hiriyaa koo taateefanii masiin yoo haqa namaarra jiraate dirqaman gaafachuun dirqama kooti. Dhugaa naafaa baatu. Nafaana deemu barbaade taanaan kaffalteetti deemta. Biiftuus ta'e abbaa barbaades ta'e Nuraddiin Baabaas haa ta'u. Nuraddiin Baabaa keenya dubbanneedha kanaan dura. Haqni namaa sirra jira akkasidha. Bakka baas jennee gargar baane. Kan nuti dubbachaa jirru dhimma kan kootii miti wayi dammoo dhimma dhuunfaa koof miti maallaqa argachuu miti waa'ee namaa kan dubbadhu. Obsaa wal eegganna. Sirkiin guute wallaahi laazima waan isin timu keessa bilbilli kooni tokko hin guute amma. Waasaappiin buusee nama buusee bakka jiran sagalee namaa baay'achuu guddina garatti hin garagalchuu wallaalan jira. Kana hunda koo gara laafummaa kun hojjedha malee namni akka careen hojjechaa jiru bara. Mootummaan maallaqa kanatti naa kaffalaan jiru bara. Isinis naa kaffalaan jirtan garuu gara laafummaa keenya tola ooltummaa keenya oromummaa keenya eenyummaa keenya wal bukkee dhaabbannee agarsiisna. Akkuma warri Habashaa wal guuranii wal dhagaan. Isti amma Habiibaan iddoo tokkotti dawwaltee furmaata daqiiqaatti argatti. Warran keenyaa wal tuffiidha. Tiiktookii firdi beet አይደለም jedhu. በጣም በትክክል ፍርድ ቤት ነው ቲክቶክ። አስረግጬ ነው የምነግርህ። ፍርድ ቤት ነው ዋንን ጀደብ ቢያንስ yoo maallaqa kaffaluu baattani maallaqa leewolaachuu dadhabdani warri dallaalonni yoo xiqqaatee isin maqaan keessan badeera. የጌታ የፍቅር ልዩ ነው ተጀቱ ተነገልጭ ዲራ ታዳላ አርጌረ ነው ጉዳታት እርግቴት ዶክመንተሪ እርግቴላ ዶክመንተሪ እርግቴት kanaafi wanni nuti deemuu qabnu wanti gochuu qabnu ijoolleen keenya warri dallaala nu dhagahaa hin jirani. Nuti maallaqni yoo deebe maallaqni yoo deebuu baate garuu namni biraa maqaa nama sanaatiin lammaffaa akka hin nyaatamnedha. Agartanii jirtoote warreen amma nuti gadi baasnee irraa dubbachaa oollu maqaan isaanii abaluu dallaalaa hattuu warri sirrii amma garatti gastii baratanii taa'aa wallaalan Nuraddiin Baabaa. Eeggadda sheer godhennaan nama deemtanii foloo gochuu otoo hin taane deemtanii koppiliinkii gochuu otoo hin taane hattummaa isaa itti maa namoota nuti maxxansin bakka hattuudhati hojiin hojjettu jedha. Kan ijoolleen keenya Oromoo biyya ormaatti nu goote immoo minilik nun goone nuutiin minilik
Daldalonni Dubaayitti wal gurmeessanii jiran ijoollee keenya akka ajjeechaatti fudhatan. Akka isaan ajjeesanitti fudhatan. Dhugaa rabbiidha. Jimlaatiin akka sassaabanii achitti dhaqanii ajjeesaa jiran yaadama.